akkam jirtu abdii dhamiiltoota eegirra chaanaalli keenya sabskiraayibii gochuu hin dagatiina. Kutaa kana keessatti kan wanti nuun wajjin ilaallu waa'ee foorlooppiidha. Foorlooppiin maal akka ta'e bal'inaa wajjin ni ilaalla jechuudha. Gabaabaatti gara foorlooppiitti osoo hin seeniin dura waa'ee looppii kanaan dura ilaallee turre. Waa'ee looppii keessaa kun fakkeenyaa fi ayin kun yookaan immoo variabiliin ayin kun initial value ishee duwwaadha. Kun egaa maaliif nu gargaarte jechuudha, indeksiingiidhaafidha jechuudha. Indeksiin nu gochuudhaaf kan nu gargaaru maal jennaani, indeksi variable jennaa jechuudha ammas keessatti. Kun egaa kan nu gargaaruuf maalifidha, indeksii gochuudhaafidha jechuudha gabaabaatti. Kana yeroo jennutti wantoota achi keessa jiran fakkeenyaaf zeeroo dhaakaasa initial value isaa asiimmoo maal jechaa jirraa haga kudhanii gidduu akka inni ta'uufidha leezaan horii kwaaltu ta'ini jechuun keenyaa jechuudha. Kanaafiyyuu amma gaas keessatti wanti isin hubachuu qabdanii inni kun indeksiingii gochuudhaaf yeroo nu gargaarutti inni kun immoo maalidha jechuudha, loopingii kondiishiniidha jechuudha. Loopingii kondiishiniidha jechuudha inni kun. Loopingii kondiishinii jechuun kondiishinii ittiin loopii ta'u yookaan immoo wanti sun deddeebi'ee kondiishiniin ittiin cheekii ta'u maal jennaa, loopingii kondiishinii yookaan immoo wanti as keessa jiru kondiishiniin kun yoo turuu ta'e maal ta'a jechuudha. Warreen as keessa jiran dhufanii maal ta'u, hojii isaaniitu hojjetaa jechuudha. Yookaan immoo waan isaan irraa eegamu gahee isaanii kan isaan baachuu danda'anii yoo kondiishiniin kun maal ta'edha, turuu ta'edha jechuudha. Kanaaf iyyuu gaammaas keessatti immoo kana erga jennee booddee xumura kanarratti immoo wanta tokkotu jira. Innis maalidha, i plus plus jedha jechuudha. Inni kun immoo maalidha, inkirimentiidha. Inkirimentiin kun immoo maalifidha kan inni nu gargaaru jechuudha. Value indeksiin variabiliin keenya akka inni naanna'u kan godhu jechuun dabalaa yeroo deemutti kondiishiniin loopingii kondiishiniin sun cheekii taasaa bitee fi kan akkas godhu maalidha, inkirimentii kanadha jechuudha. Inni kun egaa maal godha, indeksiin variabilii sassala zeeroo ture tokkoon akka inni dabalu godha jechuudha yeroo wanti kun turuu ta'utti jechuudha. Haala kanadha jechuudha kan inni hojjetu. Gara for loopiitti yeroo dhufnutti immoo for loopii maal fakkaata si jedhuuf ilaaluudhaa fi for jennee bakka kana keessatti maal jenna, variabiliin keenya aayidhaa yookaan indeksiingiin keenya jechuudha. Aayin keenya immoo magaarree fayyadamaan jiru sabitee fi aayin keenya immoo maalidhaa, leezaan ori kwaaltu teeniidha jechuudha. Akkuma sasilaattu jechuudhaaf yoo ta'e jechuudha. Kana booddee aayin keenya maaltaa deema, dabalaa deema jechuudha. Yeroo dabalaa deemu kanatti immoo maaltu dispileen nuuf ta'a jechuudha. document.write as keessatti maalidha, gatii aayi keenyaatutu toora haaraa haaraa irratti ba'a jechuudha. Breakii goona kan erga goone booddee amma sasalaa keessatti bakka kanatti maal jennee i plus plus jennee jechuudha. Inni kun maalidha, inkirimentiidha jechuudha. Garuu as keessatti akka kana hin jennu jechuudha. Sababiin isaa maaliif, inkirimentiin bakka kana jira jechuudha. Jalqaba irratti variabilichi zeeroo ture jechuudha. Zeeroo inni ture kun immoo asitti kondiishiniin kun erga cheekii ta'ee booddee garaan dhufa, garaasii dhufa jechuudha. As dhufee maal godha, vaaliyuu isaa sana dispileeyii erga godhee booddee asii ol deebi'a jechuudha bakka kanatti. Bakka kanatti immoo erga deebi'e tokkoon dabalaa jechuudha. Amma fakkeenyaaf kana hojjechuudhaaf yoo ta'e jechuudha. Muraasa isaa jenna, amma kun zeeroodha. Zeeroon irra xiqqaa yookaan wal qixxee kudhanitti inni jedhu turuudha. Turuu sababii ta'eef eessa dhufa jechuudha? Laayinii lammaffaa kanarra dhufa. Laayinii lammaffaa kanarratti immoo maal jedha jechuudha, aayin keenya duwwaadha. Kanaaf iyyuu maal jedha, aayee dheetutu sararaaraa irratti gadi darbaa jechuudha. Kana booddee erga kana xumuree booddee immoo gara aayi pilaas pilaasii kanaatti dhufa yookaan immoo gara inkirimentii kanaatti yeroo dhufu aayin keenya inni sila duwwaa ture, amma tokkoon dabaleeraa jechuudha. Kanaaf iyyuu meeqataa, zeerootti tokko yeroo daanu tokko ta'a jechuudha. Kanaaf iyyuu amma immoo dhufee tokko irra xiqqaa yookaan walqixxee kudhaniitiidha. Tokko irra xiqqaa yookaan walqixxee kudhaniitiin inni jedhu kun immoo maalidha, turuudha. Amma dhufee kanatu hojii isaa hojjetaa jechuudha. Kanaaf iyyuu meeqataa jechuudha, aayin keenya immoo tokkodha jechuudha. Kana booddee toora haaraa irratti darbaa jechuudha. Deebi'ee kun immoo yeroo asii ol deebi'u inni sila tokko ture lama ta'a jechuudha. Sababiin isaas kana jechuun gabaabaatti aayin keenya meeqa akka ta'u godhaa jira jechuudha. Kun aayin keenya aayi pilaasii waaniin jechaa jira jechuudha. Yaadisaa isaa kanadha jechuudha inni kun. Kan erga goone booddee immoo maalidha, aayin keenya inni sila tokko ture amma lama ta'eera. Lama immoo irra xiqqaa yookaan walqixa kudhaniiti yoo jenne turuudha. Kanaaf iyyuu eessa dhufa, as dhufa jechuudha. Zeeroo dhufutti immoo maaltu dispileeyita, gatii aayi keenyaadha jechuudha. Gatiin aayi keenyaa immoo lamadha jechuudha. Kana booddee sababii bireekiin kun immoo osooreessitti dogoggora jira. Sababii bireekii keenya kanaaf immoo maalta jechuudha, asii gadi toora haaraa irratti darbaa jechuudha. Gabaabaatti haala kanaan lakkoofsota zeerooti haga kudhanii gidduu jiranii
kan nuf basuraf kan nu gargaru da chula amma kanaf yu yo refresh goni so selal while loop iranu jennetu rajer sabite fi ni kunis value sa isana da chula kana fakata fakenya fi mu for loop fi yadam ni for loop ni mo ra gudde sa kan ni nu fayedo fi value arri ke sa mal go chula fi na nu da fi da chula kan ni nu gargaru kanaf yu fakenya fi as ke setti variable to ko makaro na chula variable kana ke setti fakenya fi romia anjara romia jerin arri kana ke setta magari kriti go chude ma jara sabite magalu ta romia ke setjeran ni makara chula fakenya fi gimbi ambo magara ma tokkotte dabala nagamte mama gamarera loopin arrange nya kuni malira makansa oromia da value ni kabate juru magalo ta oromia sadida ya chura value kana kesa gana nau da fi amma gamal gona sajedu da chura baka kana ti for loopi fa yada muda wante nun gon malira indexing variable to korga create gore bodde as bakka kana ti mal gona chura maka arre kenya dobna chura sakana arre kenya oromia jenna chura le ingizin sama me kada sedu sadida chura kana viu amma ayin kenya sadiga ri te tra chura condition is akane ni je gito kana erga gone bodde gama gamal da bakka kana ti wante nun gonu wando ta chike sajrani akane nu fwe mulle suwar banne sababi te fi bakka kana ti document dot write jenis kestimal gune chura maka array kenya sanad of nature array kenya mera oromia da chud oromia arkete budimo value achi kesa juru sana mo ala kam yun access i gune chura gamma indexing variable kenya kana ne da chura wantinun kon kan erga gune bodde strune akani break i goru gune chura bakani break i goru gune bodde malda chura ma yel kabarati gimbi ambo nakamte de tora sadi rater ke base bodde entumura ma chura ma ojinisa kana viume eski cheke agonu akumar kitani gimbi ambo nakamte jere chur ala kana ni si value arre ike se jiru for loop it fayedamne access yego chu dandenya yo kan it fayedamu dandenya chur while loop it alma syntax dani kanini gargar to syntax syntax gargar ira akatanu jisati amma tokko gargarira chu fakkey abdu while ge sette at least contenti na chike se jiru yo kan mo worini as ke se jiran sia tokko mal to execute ito chu garu sa kana ke sette male da condition is an amma meeting go net yo kan condition is una matrun ta net execution in tokko for loop is an ke sa wanti ge ge fo munjura to chu da kutaita no wal argina ya dab ke gabdan commenti gubanu fka galato